Huwa rabbiin alladhi yusawwirukum fil arhaami, gadaameessaa ayyoo teeytanii keessatti gartee tottolchee bareechee, kaan gurraacha godhee, kaan diimaa godhee, kaan magaala godhee, kaan cibiluu gurraacha ajaa'ibaa godhe, ni bareeda, kalarri isaa ajaa'iba bareeda, kaan adii barasa qofa, abeet maali boo kana laaluu yaa obboleesso jetta, kaan funyaan gurguddisa, kaan ija gurguddisa, kaan gurri babal'aa, aboo kana ka gurra afuuftuu jaa, eenyu arrabsu jirtaati? ማንን ነው የምትሳደበው አንተ? ይሄን የሰራ፣ ይሄን ቤት የሰራ ኢንጂነር እንዴት አይነት ጠፈሽ ነው እባክህ yoo jee namni tokko oo xafasha kun si galee, injiinarri kun jalloo gartee fooqii wanni godhe ምንም አያውቅም። Haya, nama gabaabaa gabaabaa yoo uumees, rabbiin dheeraa uumuus, ka funyaan babal'u uumuus, aboo kana ka funyaan baaldii kana ka gurra afuuftuu jette, eenyu arrabsita? Khaaliqa rabbii gartee rabbii uume arrabsita. Aaddim adaba godhe, gabaabaa akka geebaa ja'a. Egaa buleesso, geebni gabaabaa gartee hojjaatti dhugan tokko beekta, gabaabaa akka geebaa, maaltu siin geete? Maaltu siin gee? Adaba kee godhadhu, naamusa kee godhu, naamusa kee godhu, arraba akkanaa dhaabe. Aya, fil arhaami, gadaameessa ayyoo teetii keessatti, kayfa yashaa, akka fedhetti. Yaa maaliif an gabaabaan akkanna sirrii miti rabbiin namni jiru hin jiru. Ayyoo nama mucaa gabaabaa tokko yoo dhalte, kayyan qabnee yoo dhalte, akkami kayyan qabneen akkannaan likkii miti. Ani gurraacha, ani jiima, jaarsi kiyya diima keetu maxxaa'ee. Sigalee gaaf tokko baadiyyaa gartee Oromiyaa tana keessa gudii ajaa'ibaa sitti maa dhaggeeffadhu. Wallazi yusawwirukum fil arhaami kayfa yashaatan. Sigalee akka fedhetti kaan diimaa godha, kaan gurraacha godha. Sigalee kaan adii ajaa'ibaa godha, kaan ciminuu godha, kaan magaala godha, kaan ala, kaan ni gabaabsa, kaan ni dheessa, kaan wanne. Haati gurraatti ajaa'ibaa tana dhaggeeffadhu ijoollotti. Abbaanis gurraacha. Gabaree isaan lachuu baadiyyaa. Miciyyoo akkamitti kan na beektaa? Miciyyoon dhalattee ta haati deeyse adii, hawaajaa joorjii faranjii adii bareedduu tan. Amma jaarsi gaa indee era gudiin dhufte, maali moo? Aawoo, jaartiin kunoo faranjii dhaltee, eenyutti hidhaamee faranjichaa dhufe, ani tiyyaa miti ilmoon, dhaggeeffadhu ijoollotti, tiyyaa miti gudiin baate, የኔ አይደለም በፍጹም tiyyaa miti beey magan. Maaliif gurraattumaan akka tiyyaa dhuftuudha? Haati gurraatti, abbaan gurraacha, keet maxxaa'ee አምጣ eeysaa fidde? Eeysaa fidde? Wal dhirgim, wal fixu, firdii wali araarsu. Amma si galee gizeen manni onni jee, amma beeytaa dubbii hadiisatti dhufte. Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jee, yaa rasuulallah jeen, arabni kun adii mee diimaa bara, diimaa bareedaa kanaa bara, arabni jaartiin adii ajaa'ibaa tana, jaarsi diimaa adii ajaa'ibaa kana, maaltu dhalate beektaa? Gurraacha Afrikaa qaa ka mataa qurcucuu gabba qaa keetumattaa eeysaa dhufe? Gurraachi eeysaa dhufe? Maalimoo warra gartee dalayduu biyya biraatii dhufteetu tiidaame እንዴት አይነት ነገር ነው? Eeysaa dhufte wanni kana? Amma gaaxiit dhufee rasuulatti himate, yaa rasuulallah, akkana akkanatti waa gudii kanaan na dhufe. Ahaa, akkasii suuf saayikooloojii rasuulaa salawaatu rabbi islaama ala, ilmii ergamaa rabbii dhaggeeffadhu, genetics sigalee, baayoloojii kiflii 11 irratti gaaf tokko numa qaraanii amma irraanfadhe, sigalee waa'ee genetics jechuu. Duuba dhaga'i jeen, jaartii tee gurbaa gurraacha dhalte, ilmoon gurraatti hay baasumaan nabbee gurraatti ilmoon akkasii. Haya, duuba gaala meeqa qabdaa jeen, gaala hedduun qaba jeen, gaala keessa, gaala keessan keessa gaalli diimaan ni jira? Ee, ni jira. Adiin oo ni jira? Ee, ni jira. Gurraachi oo ni jira? Ee, akka magaalaa gurraachinis ni jira. Gurraachi san duuba isaa dhufe? Keet maxxaa jeellaan, yaa magaalaannaa si galee, yaa xuquruu gaalaa keet maxxaa jennaan, achumaa dhufe gaa, waluma keessaa dhufe, hin beekne jeen. Ee, waan jeene, hidda gartee aslitti gartee warri isaanii hiddi gartee achirraa onni godhee gaalli gartee aslitti. Gurraacha faa ta'uu malannaan kunilleen aslitti si galee akkasi hiddichirraa gaajee bali yaa'ee lijii ነው ይዘህ ነው በቃ fudhadhuu deem si galee akkasi. Duuba ta baadiyyaa teenyaatti si deebi'a. Ta baadiyyaa teenyaa muciyyoon adii ajaa'ibaa kunoo Hawaajaa Joorjii si galee, meerii adii tana kunoo meerii ni beektaa mita biyya teessanii san ka si galee meerii adii san kunoo taati gartee gizee biyya faranjii reeyte ubay numa bareetti, tanaas numa laal, tanaas numa laal, oduma jee gartee laalu wamaal ganda jinnii dhufne oduma jiru auzu billah, auzu billah waja amar gizeetu biyya faranjii tana dura dhaqe si galee imaamata firra kaayee dhalaa tana laalu si galee hin laalu. Dhalaa imaana kaa imaanaa jira beekta, imaanaa jira biyyatti hin laalu. Ta biyyaa tun gugurraattii mire inni jaa hin laalu, hin laalu. Gizee biyya faranjii yoo inni jee auzu billah maali boo ganda jinnii dhufne, gamana laala isi, gamana isi, oduma auzu billah jedhu torbaan tokko auzu billaan torbaan sadaffaa dhaq laalu malee auzu billah የለም እንደዛ ይጠፋል ማለት ነው። ገባ ሲገሌ? Imaanni kasi keessaa kuta. Kunoo gaafadhu, warra dhaqee cufa gaafadhu si galee. Auzu billah sadaffan jirtii jiin si galee የለም auzu billah አለቀ። ከዛ በኋላ ኢማንም አለቀ amma si galee. Duuba as deebi, faranjittii duuba meerii dhalte ayyo guddoon gurraattiin yaa miskiina miskiina duuba addaati, waan ajaa'ibaati. Duuba gartee kana duuba gartee abbaan hin lolleere indee inumaan hin loltaa jeetu rabbiin mucaa dhiiraa ammaas adii akkasii fideef keeta abbaat eheen kaate amaxxaa. Wallaahi isin jee waan dhugaa sitti himu jiraa beek. Adii mucaa ammaas dhiirattii deef achitti ee bakka yessuu ነው በቃ የኔ ነው kiyya በቃ amma isaan naa kanne በቃ usne si galee ምን ታመጣለህ talamadaa gartee adii kanneef adii ajaa'ibaa kanuma akka muciyyoo isaan wajji rafe namni biraa wanni hin jenne si galee. Akkasitti gartee rabbiin isiillee hafuura fudhachiisa. Akkasii bar kaaliqni bar yaabboleessoo miskiintitti faaxeelleen hafuura fudhattee, innilleen hafuura fudhatee, gandilleen hafuura fudhate. Gandilleen barnoonni jaa yaaboo dhiiroo faranjii turistii dhuftee, dhiiroo ganda kana dhiiroo faranjii illee waan dhuftu eessaa dhufe, dhiiroo magaalaa fidde maali boleessa dubbiin tun? Gandilleen busy, jaarsi busy, isiin cinqatte, gandallee hafuura fudhachiisee jechuudha kaaliqni. Akkasii si galee sindii bar wanni si godhatan bikka bunaa si haasawan, bikka hojjaa beerri si haasawa, bikka barcaatti si haasawan. Rabbi akkasi jalaa baas. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. Asirratti duuba gartee nabiyullaa Iisaan akka inni makluuqa taate daliila guddaa. وليس بخالق. Gara haadhaa keessatti, Maryam keessatti tolchee bareechee baase nabiyullaa Iisaa عليه على نبينا الصلاة والسلام. لا إله أي لا معبود بحق إلا هو isa malee. العزيز rabbii سبحانه وتعالى injifataa hin injifatamne. الحكيم rabbii ogeessaa kawaa cufa bikka isiin maltu kaa'e. Sigalee dheeraa wanni dheereessuuf hikmaa keessa jira. Gandi san dheeratti haajamaa dheeraa gabbaasaaf. Gabaabaa gabaabaas hikmaa keessa jira waan gabaabseef. Ka harka malee gabbu'ees hikmaa keessa jira. Ka miila malee dhufees mucaa akka gartee kwaatar sana garteemi. Ka gartee quraanaan gartee bane. Power mucaan san qabu agarteemi. Mucaa haa miila hin qabne akkasit dhufe. Life hayaata isaa akkasitti irraa dubbate. Haya laaladhu mucaa kana, hikmaa rabbii mucaa kana miila dhoorkeef fuuldura mucaan kun taa'ee maal godhaa, akkam tahaa, هل يعرفون hin beekan. Tanaafuu isin haadha abbaan ilmoo fayyaa qabdu guutuu sii kennuus alhamdulillah. Irruu sii kennuus alhamdulillah. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. Aboo akkanaan na dhibee miila dhoorkee amma kana guddisee maal je'ee laa ilmi kee kun power gartee ha ተጽዕኖ ፈጣሪ ይሆናል አደገኛ ሲገሌ influential person ajaa'ibaa ta'uu mala. Ka miila hin qabne, ka harka hin qabne. Haya muciyyoo takka nagarreeti ta gartee harkaas hin qabdu, miila hin qabdu, harka hin qabdu, harka lameen hin qabdu, miilaan makiinaa oofti. Amma si galee miilaan makiinaa oofti. Kamma harka lama qabu ka makiinaa oofuu dadhabe. إخواني بالله عليكم، إذن تنافو لا إله لا معبود بحق إلا هو isa malee. العزيز. Injifataa hin injifatamne. Alhakiimu, ogeeysaa hawaa cufa bikka isiin maltu kaayu. Awaan dheeruma akka nu qaba minaamin aysaram. Way gabaabaa gabaabaa aboo kun funyaan hin qabu kaa jetti. Aayyoon gizee nagayaan gartee isiin gizee gartee gurbaa kana jettee firdi dhaltee deeysee gabbuufte laalanii, hay kun waa funyaan hin qabu kaa, aboo kun gurraacha kaa. Yaaboo isin yaa warra beera koomentii kan sigalee aaddibu gattaa adaba godha. Funyaan hin qabu, maal hin qabu, mucaa fayyaa kanneef mookkam Rabbiin alhamdulillah ni tahaaf. Funyaan hin qabu, kuni gurraacha, kuni akkanaa ayaa gabaachuun. Sigalee koomentii kan nuu dhiisaa, nagayaan dhalchiisaa biraa deema. Biraa deema. Maal isin koomentiin? Awa kun waan jiru haa. Bismillah, gabaaba. Kuni akkana, kuni akkasi, kuni gamanaa, kuni gamasii. Ayaasfalligim hin barbaachisu. Haya. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات. وأنجو ربي سبحانه وتعالى رب العزة والجلال، هو ربين الذي إسا أنزل بوسه عليك سرت الكتاب، كتاب بوسه، كتاب قرتي قرآن منه سبراته آيات محكمات، أي واضحات، تهلالي في حرامي في واجف الدبافت تجزي أتك أراتي واجف الدسيبافت سيقale waadi waadi ifa baatu jechuudha. Waadi huddalaalatu ragaan isiillee ifame hawaa takka yammaa yaashaammuu jechuudha. Sigale yammaa yaashaammaa ayatoች አሉ። Sigale ይሄ tokkootu waan jee Abdullaa Hararii አስቸገረን jee warra Abaash kana በቃ የሚያሻሙ ቦታ እየሰበሰበ በቃ sigale አስቸገረን jee. Haya, huwa Rabbiin الذي إسا أنزل بوسي عليك سرتي يا إرجما خيا الكتاب يا القرآن، قرآن سر بوسي، قرآن منه إسا براته خنما برانت نما براتي برانت ربي براته منه خالق خي براته آيات، آية محكمات، أي واضحات الدلال، رجاني سي إفبه، هن إسنتن أم الكتاب، أي أصل الكتاب. قال أم الكتاب يا ربي سبحانه وتعالى. إذن دوب ربي سبحانه وتعالى واحد غرتي بيخو قبض يا إخواني. ربي سبحانه وتعالى وان جو دوب غرتي واضح الدلائل لا التباس فيها واتك غرتي. هو ربي سبحانه وتعالى إله الذي أنزل عليك سرة بوسى يا محمد الكتاب يا القرآن العظيم منقسما إلى قسمين، بكلام قوده، قسم منه آيات محكمات واضح، ragaan isii ifa baate kanamatti wal hin fakkaan taak. Hunna ammas tilka almuhkamaat, muhkamaata sanirraa, hunna sanirraa ummul kitaab, ay aslul qur'aan, hundee qur'aanaa kate alladhi yarju sigala yarji'u ilayhi inda al-ishtibaah, nama wal fakkaatu sigale aayata nama wal fakkaatu ka namni akkaan qalbii qabu, namni akkaan gartee warraasikuuna fil ilmi, warra ilmii tana keessa kacoolloo hubate malee hin beeyne. Taan zaahira kacoollotti gartee gubbaan isii muhkamaat waadi jechuudha, maanaan isii dirree baate, tagarii ta maanaan dhokattuu jira. Sigale hunna isiin tun tilka almuhkamaanni tun irraa ummul kitaabi, yaanii aslul qur'aan kanama wal fakkaatu. Amma bikka hedduutti gartee in huwa illaa abdun an'amna alayhi je nabi waa'ee nabiyullaa Isaa, waja'alnaahu masalan libanii Israa'iila, warra banii Israa'iliif fakkeenya goone. Nabiyullaa Isaan rabbii miti, makluuqa gartee ambiyaa rabbiiti. Nama hedduutti gartee kamalee tahee Yesus gooftaa, Yesus fayyisaadha jee gartee mudawwar itti keeysee pheenxeen Yesus fayyisaa jedhanii. Abadan, rahmatan lil aalamiin, fayyisaan gartee aalamaa rabbii qofa abba. Sigale rabbi subhaanahu wa ta'ala. Abadan, abadan, atti shawwad, atti shawwad abba. Idan mutashaabihaatun jaa duuba rabbi subhaanahu wa ta'ala, wa ukhraa mutashaabihaat, wa ukhraa tabiraa mutashaabihaatun, ta nama wal fakkaattu, ta gartee addaan hin bayiniif ilma namaa kanaaf. Sigale ta nama wal fakkaattu mutashaabih. Aya, wa ukhraa mutashaabih muhtamilaat, mutashaabih laa yattadihu. Maqsuuduha ka addaan hin baane, fedhinnaa isii gartee maal itti fedhe addaaf namaaf hin baane, lil ijmaal bikka takka waan gad lakkifameef. Sigalee zaahirri aayanni tun maal itti feete nama akkaan hubannoo qacoollotti understanding isaa haayii qofaaf adda baati. Sigalee saniif adda baati jechuudha. Mee dhaggeeffadhu waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa ukhraa mutashaabihaatun, ta biraa ta nama wal fakkaattuu jira. Fakkeenya mutashaabihaata jedhanii warra didanii jira, gartee mutashaabihaati maali jedhanii Ar-Rahmaanu alal arshi istawaa tana firqaa islaamaarraa Rabbiin maal jee zaahira Ar-Rahmaanu Rahmaan alal arshi istawaa, arshii olitti olte, ol ta'iinsa akkam ol ta'iinsa isaan male. Istiwaan tun mutashaabihaa nama wal fakkaattii nuti hin beeynuu jee warra didee jira. Immoo ayanni zaahira. Rabbiin harka qaba, ee harkaan qaba jee. Yaa Ibliis, Rabbi Aadamiin an harka kiyyaan uume maaliif gartee sujuuduu difii didde? Rabbiin harka qaba, waa mutashaabihatun boo nama wal fakkaattii nuti tana bira kunnaa. Laa, Rabbiin harka qaba, ee harka qaba, harka kam harka isaan male. Iz laysa kamislii shay'un wa huwa samii'un basiir. Wanni Rabbiin fakkaataa hin jiru. Wa huwa samii'un hin dhagaya, basiirun ni arga. Laala, mutashaabihni waan gartee nama wal fakkaatu ta namni gartee qacoolloo hubannoo qabu malee irra gahuu hin dandeenye. Sigalee sani jechuun mutashaabihni. Aya. Fa'amma alladhiina fi quluubihim zayghun, aboo warri qalbii isaanii jallinni keessa jiru zayg. Fa'amma alladhiina isaanowwan fi quluubihim qalbii isaanii zaygun ay maylun anil haqq, haqarraa maquun zayg, aboo kana jallaa beekaa didaa bar jaa nagarree sigalee nama gartee gorsitee gorsitee ittuma deebe bakka sanatti aboo kana jallaa beekaa didaa. Sigalee fa'amma alladhiina fi quluubihim ghayzun jechuun zaygun, naam, fa'amma alladhiina fi quluubihim zaygun ay maylun, jallinni keessa jiru qalbii teenya tanaan waa dalagaa beek, onnee tanaan waa dalaga, bikki ati diddiinullee onnee tanaan didda, bikki dalayduun onnee tanaan mootarri isi. Sigalee fa'amma alladhiina isaanowwan fi quluubihim qalbii isaanii zaygun ay maylun gartee maylun anil haqi haqarraa maquun jirtu, fayattabi'uuna jala deeman, maa tashaabaha minhu waan nama wal fakkaatu jala deeman. Sigalee waan siin jedhu yadullah, Rabbiin harka qabaa mi'ee, Rabbiin harka qaba yoo jennee harki keenyaa fi Rabbii waan wal fakkaatuuf Rabbiin harka qaban jennu maaliree quwwa humnaa jennu akkasitti haa fassarru jedhan. Eenyufaa akkas jee? Ashaa'iraa, Mu'tazilaa, Ahbaash, firqaa gartee kana. Immoo Rasuulul Islaam maal jee? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yawmal qiyaama harka isaa kan mirgaa quba tokkorra samii kaaya, quba tokkorra dachii kaaya, quba tokkorra gaara kaaya, quba tokkorra baara kaaya, quba tokkorra gartee muka kaaya. Ana alwaahidul qahhaar ja, ayna muluuku duniyaa, mee mootonni duniyaa eessa jiran ja'a yennaan gurbaan wannidha Yahudaa, aalimni Yahudaa akkas jeen, wamaa qadarullah haqa qadrii jeen, dhuga baanta jeen duuba. Sigalee hadiisatti akkasi dhufe. Haya, warri Rabbiin harka qaba yoo jenne Rabbii harki keenyaaf ka Rabbii wal fakkaataa, no, harkan qabu haa jennu. Ija qaba yoo jenne iji teenyaaf gartee ni harka Rabbii yoo jenne gartee lakki ja'anii didan duuba. Sigalee faamma alladhiina fi quluubiin qalbii isaanii zayghun ay maylun anil haqqi haqarraa maquun keessa jirtu. Fayattabi'uuna jala deeman, maa tashaabaha waan itti isaanii wal fakkaatu tamma jala deeman, wal fakkaattu jala fiigu. Sigalee inni ashaamu ibtigaa alfitnati fitnaa barbaadaaf, ibtigaa alfitnati jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, ibtigaa alfitna wanni kana hin jirtu, kunoo maareen akkana jee Quraana keessatti akkana wahuma nama wal fakkaattu jala deema duuba inni nama jallisuuf. Ibtigaa alfitnati jechuun wabtigaa ta'wiilihi maanaa tafsiira waan biraa kannaaf aliyad bimaanaa quwwaa siin jaa, istiwaa bimaanaa istawlaadha siin jaa. Istiwaan Rabbiin arshii olitti ol hin taane bimaanaa istawlaadha. Istawlaa jechuun galaba wa qahara, Rabbiin Rabbii biraa injifatee dhufe. Subhaanallah, Rabbiin lama ta'e jechuun gusan. Istawaa bishirin ala al-iraaqi min gayri damin, min gayri sayfin wa damin muhraqii garte. Aya. Ibtigaa gartee alfitnata fitnaa barbaaduuf, nama jallisuuf fitnaaf. Wabtigaa taawiilihim tafsiira biraa maanaa biraa kennuuf. Taawiil. Tahriif. Tillee ni kannama. Taawiilli bimaanaa tafsiiratti dhufee Quraana keessatti. Taawiilli bimaanaa taariifatti dhufee jira. Jijjiiruu maanaa. Yuharrifuuna alkalima gartee warra Rabbii subhaanahu wa ta'ala jeen. Tahriif akka gartee Ashaa'iraa fi Maaturiidiyyaa fi gartee Mu'tazilaan godhan. Istawaa bimaanaa istawlaadha jaan. Aliyadu bimaanaa quwwaa jaan. Rabbiin ni koflaa? Ee ni kofla. Kofla isaan malee kofla. Lakki. Koflaa mi gartee hin koflu Rabbiin. Maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi waa lamarraa dubbateeni Hamzaa fi Waashiyyii irraa dubbate. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi mee ilaalaa jee. Waashiyyiinis Hamzaanis jannata keessatti Waashiyyiinis jannata keessa walitti dhufan jee. Kunilleen kanaan jannata seenee kunilleen kaaniin akkasitti. Wali koflanii walin marman. Rabbiilleen itti kofla jee duuba Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Kofla isaan male. Akkana gartee wabtiqaa'a ta'wiilihi tafsiira maanaa biraa kannan tahriifa jechuudha. Wamaa ya'lamu namni beeku hin jiru ta'wiilahu tafsiira isaa illa Allah. Warri gariin mutashaabiha kunoo gartee alif laam miim. Alif laam miim. Wamaa ya'lamu ta'wiilahu gartee alif laam miim namni beeku jira tokko hin beeku maanaa isii jechuudha. Wamaa ya'lamu namni beeku hin jiru ta'wiilahu. Sigalee ta'wiilul mutashaabihaat at-tafsiirahu haqiiqi illa Allah Rabbii tokkicha malee. Alif laam miimi namni beeku hin jiru illaa Rabbii tokkicha malee. Rabbii tokkicha malee. Kaaliqa malee jechuudha. Sigalee achitti warra fassaree jira. Aya. Warraasikuuna fil ilmi. Warraasikuuna warri gartee keessa gad hubate qacoollotti beekumsaan. Fil ilmi beekumsaan gad hubate yaquuluuna waan jaan aamannaa nuti amanne bii itti amanne boonuti. Akka jirutti amanna. Rabbiin harka qaba ee ni qaba itti amanne. Rabbiin arshii olitti oltee ee oltee olta'iinsa isaan male itti amanne. Sigalee? Warraasikuuna fil ilmi warri gad hubate beekumsaan. Yaquuluuna waan jaan aamannaa amanne bi aamannaa nuti amannee jirra bihi bihaadil mutashaabi waan nama wal fakkaata. Kullun cufti min cindi rabbinaa rabbii keenya biraate. Cufti rabbii keenya biraate. Wamaa yadhakkaru. Sigalee? Wamaa yadhkuru jechuudha. Illaa ulul albaab. Wamaa yadhkuru gartee illaa ulul albaab. Dubbiin gartee ajaa'ibaa. Wamaa yadhkuru namni gorfamu hin jiru wamaa yatta'idu bimaa fil qur'aani waan quraana keessa jiru kana namni itti gorfamu hin jiru illaa ulul albaabi ay jammu lubbin warra aqlii qabu malee namni itti gorfamu hin jiru. Waan quraana kana keessa jiru namni itti gorfamu nama xiqqaa. Dhuga wallahi mee ilaala mee ajaa'iba yaaboo. Kanaaf waan jedhu duuba Rabbii subhaanahu wa ta'ala warraasikuuna fil ilmi warri gartee gad hubate raasikh akkaan gartee gad hubatee waa hedduu istinbaata waa hedduu jalaa baafatu. Hin agarree hadiisi tokko jalaa fiqii 100 meeqa baasan. Hadiisi tokko irraa fiqii 100 meeqa baasan. Ayata quraanaa irraa waa meeqa baasan. Galee fil ilmi beekumsatti yaquuluuna waan jaan amannaa bihi itti amannee jirra. Kullun min cindi rabbinaa. Galee wamaa yazzakkaru. Galee wamaa yazzakkaru namni gorfamu hin jiru. Wamaa yazzakkaru namni gorfamu hin jiru illaa ulul albaab. Wamaa yazzakkaru ay bilqur'aani bimaa fi quraanaa fi waan keessa jiru namni itti gorfamu hin jiru illaa ulul albaab jammu libbi warra gartee onnee nagayaa qabu malee aqlii nagayaa qabu malee warra san qofaatu itti gorfamaa aja Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Galee warra san qofaatu itti gorfama jaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Rabbanaa laa tuzigh quluubanaa ba'da idh hadaytanaa wa hab lanaa. Chidhaamna insha Allah.